Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yooyya ashama harka fuunee jirtu hordoftoota Jabboo warri Jabboo subscribing godhin subscribe godhaan affeerraa keenya har'a qophii addaa wayii qabannee dhufne keessummaa ajaa'ibaa takka ofitti dabalee dhufee jira. Keessummaa kanammoo sirritti naasimachuu qabdan hundi keessanuu. Keessummaan qophii adda qophii an amma kanan jedhu abbamarraa dhageenya qophii haalan keessattuu shamarraniif dhiira yookaan diyaasbooraa faayidaa guddaa qaba jedhee yaada. Osoo gaafitti hin tariin keessummaan wal isin barsiisa. Maqaan eenyu isimarraa dhageenya hayyee dubbadhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota Jabbootu jirtu waan agarraan hordoftanii jabeessitanii asiin geettaniif galatoomaa isiniin jedha. Har'a gaafii isinii qabannee dhufnee maqaa yoo sana subscribe godhanii nu hordofanii nu jabeessan booda wal barnoota biraatiin deebi'a. Har'a maqaa bakka duwwaa kaayanne qophii adda qabna. Har'a qophii diigama bultii diyaasbooraa baay'inaan ijoolleen teenya biyya alaatitti osoo hin hubatiin wal dhabdii osoo walirraan fahamnee jettee namaatiin. Kanaaf sababni maali? Okay, sababni kana jechuudha. Keessattuu diyaasboora yeroo ammaa jetteedhaan jaarsaaf jaartiin adda ba'an qophiin kun qophii araaraa tiki jechuudha. Osoo qophii kanatti hin turiin maqaa kee dhageeffattoota kiyyaaf maqaa kee himuufii qabda. Eessatti dhalattee eessatti guddattee kun dirqama jechuudha. Dubbadhu. Maqaan kiyyaa Samiraa Huseen Asabalii godina Arsiiti. Arsitti dhaladhee aanaa Suudeetti kulla. Okay, Suudeedha. Warri beeytanii. Okay, asumaan gara gaafitti si dabarsa. Qophii har'aa kana mee akkamitti itti yaaddee akkamitti waan kana hin fida jettee sammuu keessa kaattee as fiduu dandeette gara miidiyaa kiyyatti fiduuf? Qophiin kun qophii jaalalaati. Qophii jaalalaa keessatti bultii diigamte jedha. Bultiin diigamte akkamitti waan kana karoorfattee yookaan sammuu keessatti yaaddee fidde mee dhageeffattootaaf akka itti yaaddee itti fidde dhageeffattoota kiyyaaf ibsi. Okay, galatooma carraa kana naa kennuuf isinillee ulfaadha. Asumaanuu qophii kana akka itti yaade rakkoo baay'ee waan jiruuf rakkinni as keessatti biyya Arabaa kana keessa jiraataa jirra. Sababii amma ijoollee magooddanyaa tiyyaatirraa naannootti waan arguu bultiin baay'een diigamutti jirti. Sababii jettee namaatiin wal amanuu dhaburraa walii hubatuu dhaburraa jechuudha. Dura osoo bultiin diinee wal shakkuu kashakkii kana uumummoo jidduu namaatitti ilma namaa akkasitti dhiyaatu odoo ati hin beekne tasa dhufee bultii teetitti seenee waan hin jirre si uumu. Fakkeenyaaf nama tokko biratti argee bichaaf namni kun nama kanatti dhiyaataa, namni kun bultii yookiin dhiiraa ta'uu dhalaa ta'uu itti makame jedhee sitti waan tokko hidhurraa bultiin tee diigamti. Dhiiras ta'uu dhalaa ta'uu ofirratti eeggadhaa. Waan kana odoo addaan hin baafanne diiggaa bultiitti hin seeninaa jedha. Okay, yaada bareedaadha. Jaarsaa fi jaartii yeroo wal lolan akkaataa itti wal lolan Samiiraan nuuf ibsitee jirti jechuudha. Akkaataan isaan itti wal lolan yeroo fakkeenyaaf jaarsaa fi jaartiin wal loltu jidduu jara kana lamaanii tokko dhufee yookaan isirratti bilbilee abaluka akkanaati jalaa hafii waan jedhu qabattee dhufte jechuudha. Dhugaadha. Yeroo ammaa biyya
diyaasbooratti jechuudha. Walumaa galatti diyaasbooratti waan akkanaa kanatu baay'ata. Keessattuu biyya Arabdoota biyya Eeshiyaa keessatti wanni akkanaa kun hedduminaan mul'ataa jechuudha. Naannoo Duubaay fi Saa'udii keessatti haalan miidiyaa fi wantoota hunda duratti mul'ate abaluun akkasii abaluu amma fakkeenyaaf jaarsaaf jaartii wal dhabde yookaan talli takka dhuftee gurbichatti yoo dawwalte abaluu akkana jaartiin ta'e akkana jedhanii maaliif ta'e wanti sun ati akka mataa keetiitti maaliif wanni akkasii uuman jettee yaadda? Maal haa ta'uudha fi sababni isaan jettee san fidan maal jettee yaadda akka mataa keetiitti? Faayidiin qabuu fi namni tokko gizeen dabarfatuuf yookiin isa isaa yookiin isii wajjin tapha fakkeessee amma ijoolleen hiriyaa fakkeenyaaf tapha goonetiin dhadhee nama sarrifachiisa jechuurraa bultii nama tokkoo diidi. Taphni bultii keessa hin jiru. Bultiin akka abbaa lamaan jidduu xaqqabti malee yoo wal lolanillee kabiraa sadaffaan dhufee inni kana godhee yookaan isiin kana goote yoo jedhaniin yarra walaa keessa ka'aara qabduu wal hubatuu hin dandeettu. Kanarra bultiin diigama. Kanaafuu ijoolleen tapha gootanii bultii namaa seentanii jaarsi kee akkana yookiin jaartiin ta'e akkana jettaniin of eeggataa deemaa jedha. Bultiin tapha keessa hin jirtu. Har'a jara bultii keessa jira borsiifis hin dhufa carraan warra hubatta. Kanaafuu bultii namaan jeeqinaa jedhaan tapha fakkeessitanii. Okay, galatoomii bultii namaan diiginaa tapha fakkeessitanii jettee baay'ee yaada bareedaadha. Naafis ta'e jedhee yaada. Maaliif sababni isaas namoota hedduu argee jira. Qaamanis argee jira, ijaanis gurraanis dhaga'ee jira. Fakkeenyaaf anaa fi ishii yoo wal lolle namni tokko natti bilbilee rakkoo ebaluu rakkoo qaba yoo jedhee ani fakkeenya of yoo of fudhee yoo fakkeenyaaf anaa fi ishii wal lolle namni tokko nu jidduu dhufee yoo kan oduu garagaraa nutti himu ta'ee nuti oduu san gonkumaa hin fudhannu jechuudha. Maaliif sababni isaas wanti kun yeroo ammaa waan babal'atee miidiyaa fi biyya hunda keessa faca'eef jechuudha. Warri jette akkasii saniin deemtan of eeggannoo cimaa gochuu qabdanii jechuudha. Akkasuma immoo warri jaarsaaf jaartii sababa jettee namaatiif deeydan of eeggannoo cimaa gochuu isin barbaachisa. Maaliif jennaan bultii keessan diiguu dandeettan. Fakkeenyaaf amata meeqa xaartanii biyya namaa kana kushiinaa arabaa xaartanii dhiixanii waa meeqa itti taatanii eegasii jaarsa keessanii fakkeenyaaf mana biyyatti yookaan mana fooqidhaan ijaarrattanii akkasuma qabeenya gurguddaa biyyatti wajji godhattanii eegasii jetteen namaa kun isin jidduu yoo dhufe adda isin baasuu danda'a waan ta'eef jettee kana immoo jettee kana waan dhaga'uun qabdan jechuu barbaade walumaa galatti. Kanaaf ammaa fi viidiyoo kana asumarratti dhaabnaa. Viidiyoo biraa hanga xiqqoo haala mijeeffannee sirriitti viidiyoo isinii marree isinii gadi furru. Viidiyoo kana like, share, subscribe godhaa. Warri nu daawwattan immoo galatoomaa jedha. Yaada dabalataa aadde Samiiraaf dabarsee jira. Gaafii isa dhumaati. Arraaf gahee qabnaa galatoomaa isiniin jedha. Asumaan ijoolleen teenya ijoollee shamaraa ta'e dhiiraa ta'e dhuguma rabbiititti bultii teessan eeggatu yoo barbaaddan namatti si yoo jaarsallee wallolte ijoolleen dhalaa hin himin jaarsa kiyyaanarra wallole jette hawuka dhiirallee ijoollee dhiiraa ijoollee hiriyaa bira taa'ee jaartii ofiitiin lolee ati maal akkana gootaa yoo jedheen san sababeeffatu irraa dhufanii odoo asinuu hin beeyne loluma keessanuu waan hin beeyne akkasii walloltan hin beekaa jedhanii nama diiguu waan jiruuf wayita wal bira jirtan wal eeggadha. Baay'ina kana wal walchiisu walirraa fageennaa walirraa fagaatuun immoo dalagatuuf waan ta'eef kisa kana iccitii teessan lamaan hin himinaa namatti. Har'a jaarsa kiyyaa wallolee har'a jaartii tiyyaa wallolee yoo jetteen san sababatee dhaqee isittis bilbilanii har'a inni waan si arrabseef hin beeytaa yookiin har'a waan isiin si arrabsiteef hin beeytaa bakka kana jiraatu fi namni waan nama diiguu waan jiruuf wayita walloltan nama biratti waliin arrabsina wal eeggataa. Rabbi bultii teessan isin haa tolchu inshaallah. Kan ijaarannillee rabbaa ijaaru nagaan tura. Okay, galatoomaa. Viidiyoon har'aa asumarratti dhaabata. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti viidiyoo kana like, share godhaa.
qoodaa isiniin jechuu barbaade galatooma. Qophiin kun qophii jaarsaaf jaartiti.